tokkummaan hojjennaan rakkoon hin injifatamne akka hin jirre gootonni duraanii himan. Jala bultiin kabaja guyyaa injifannoo Adawaa waggaa 122ffaan daawwannaa fi marii paanaaliitiin Adawaatti kabajameera. Jala bultii kabaja ayyaana injifannoo Adawaa kana nutti himuuf Taaddalee Iddoosaa Adawaadhaa toora bilbila irratti argama. Akka moolte Taaddale? Akka moolte biyya nagaadha. Nagaa. Mee haalli waliigalaa ayyaana injifannoo Adawaa jala bultiinsaa maal fakkaata? Egaa har'a ganamarraa kaasee filatanii jala bulchiinsaa kabajuuf eegalame ganamarraa kaasee miyyeen xiqqaa pirojektii Adawaa fi injifannoo turizimii Adawaa jedhamuun bakka suuraa fi seenaanii gootota waraana Adawaa irratti hirmaatan ibsu keessa taa'u eebbisuun akkasumas erga eebba kanaati gara gaarreen Adawaa fi kana wal qabatan akkasumas. Immoo misooma wal qabatan keessatti naannoo fi bakka gaarreen Adawaa kana wal qabatan misoomsuu fi beeksisuu fi biyyoon aadaa fi turizimii naannoo Tigraay birrii miiliyoona 200 ramadee hojjechaa akka jiru kanaanis immoo irra caalan naannoo kana beeksisuun akkasumas immoo yoo misoome turistoota adda addaa hawwachuun galii argamsiisuuf hojjetaa akka jiran. Hoogganaan biiroo aadaa fi turizimii naannootti daawwiti hayiluudha kan isaa nutti himanii. Tole. Erga dhagaa waan jiru. Hello. Tole si dhagaan jira Taaddale. Erga pirojektiin kun eebbifame immoo naannoo itti waraanni gaggeessame waggaa 122 dura jechuudha gaarreen Adawaa irratti gootonni durii. Tole. Hoggansi goototaas akkasumas. Qaamolee dhimmi ilaallatu sadarkaa federaalaatti argaman bakka sanatti argamuun daawwataniiru. Tole. Keessattuu gootonni durii bakka sanatti argamanii waan kana daawwatanii yeroo sanatti gama hundaanuu biyyi kun gama meeshaanis haa ta'u beekumsaanis haa ta'u. Tole. Baay'ee kan duubatti hafamedha. Garuu diinni Itaalii irraa dhufee. Meeshaa ammayyaa fi beekumsa gahaa qabatee dhufee namoonni keenya yeroo sana tokkummaan gamtaan diina isaanii injifachuun kun dhaloota har'aatiif beekumsa guddaa fi tokkummaa yoo jiraate dhufuun injifatamuu hin dandeenye akka hin jirredha kan agarsiisu jedhanii kan yaada isaan ibsanii. Tole. Kanaan wal qabatee egaa. Daawwannaa kana booda immoo marii paanaalis ture. Tole mee dhimmi ijoonni marii paanaalii irratti ka'e kamtu maal ture Taaddale mee ijoo isaanitti mee. Tole egaa marii paanaalii irratti wanti ka'e seenaa guddaadha kuni nuuf qofa miti biyyoota gurraacha kolonii jala turanii fi akka muuxannootti kan fudhatanii kanarraa barumsa guddaa fudhatanii kolonii jalaallee obbaasuuf kan isaan carraaqaa turanii. Yeroo akka beekamu kanatti immoo maqaarra darbee naannoo kanatti misoomni akka hojjetamedha waaqaa qorannoo sanatti kan dhiyaate. Tole. Garuu kana booda hojiin misoomaa akkasumas kan Itoophiyaa qofa osoo hin taane kan gurraacha lafa kanarratti jiru hundaa kan bilisummaa isaa hawaa ture hundaa waan ta'eef wanti iddoo kana jitu hojjetamuu akka qabudha kan waraqaa qorannoo kanarratti lafa qixaa'e. Gama ministeera aadaa fi turizimii fi wanti hojjetamaa jiru ministeera deetaan aadaa fi turizimii asirratti argamanii turan isaan obbo Ramadaan Asirnaa fi. Tole. Isaanis wanti qorannoon dhiyaate kun dhugaadhaa garuu amma booda hojiin eegalameera keessattuu yuunivarsiitiin paan Afrikaa akkasumas muuziyeemiin iddoo kana faana wal gisuu danda'u. Akka hojjetamu akkasumas misoomni garaagaraa naannoo kanatti akka babal'atuu fi hojiin eegalameera kun ciniitti dhufa keessattuu wanti Adawaa irratti dur raawwatame kun guutummaa tokkummaa sabaaf sallamootaatiin injifannoo dhufe kun hammallee dhaloonni irraa kun misooma isaa irratti dabaloo akka qabudha tokkummaadhaan kan isaan dhaamsa dabarsanii jechuudha ministeera deetaan ministeera aadaa fi turizimii obbo Ramadaan Asirnaa fi. Egaa odeeffannoo namaaf qabadhe kanuma bal'ina isaa immoo oduu keenyaan itti deebina. Guddaan si galateeffadha Taaddale.